Ayyee, kabajamtoota daawwattoota keenyaa, Sabboontuu channel jalatti warra argamtan hundi keessan, maatiin keenya hundi keessanii like, share, comment gochaa akkasiin prankii ajaa'ibaa gabaabaa ta'e tokko akkasiin waliin hordoftan asumaan dhaamsa isinii godhaa. Har'a waan tokko karoorfadhee bahee jechuudha. Akkuma beekamu warri boqonnaadhaa waldaa dhaabaneeti amma gara manaatti galee an dursee taniin galee jechuudha. Dursee mana seenee prankii irratti godhee tan yaade. Innis maayinni wanti ishiin irratti hojjechuu barbaade, waan isheen irratti hojjechuu barbaade kun maayinni weettanii har'a mee boqonnaaf beellamoo hin qabaati gara hiriyoota kootii deemaa, tariitii buluu nan danda'aati, nan eeginaa jedheetaniin itti mee deemaa jechuudha. Itti mee taniin ba'a, waan ishiin jettu immoo mee walumaan laallaa, obsa ishiin qabduu fi ammam akka ishiin haartu walumaan haa caqasnuuti, nu hordofaan isiniin jedha. Dhufaniiru, dhufaniiti dhufanii ani dursee nan galee. Maal galtee? Aduun saasabate. Maal? Beellama wayii qaba. Waan isaa aduun isaas baay'ee quba, beellama wayii qaba beektaa? Beellama? Maal? Duraan natti namni. Dura natti himne maal jechuudha? Dura natti himne jechuun beellama jechuudha. Beellama waan hundumaa sitti himu. Waan hundumaa namatti himanii hin danda'u. Kam yeroo si dawwaliste? Yeroo si dawwale maal si godha isa Maal godhe? Keenya bilbilaan. Maaliif reessa deeffate? Beellama qaba, nan dhufa yookaan bu'uu nan danda'aati. Konkolaataa I can't. Maal jetti? Mee obboleetti kennamee bilbilaa amma Eessa innaa eessa bultanii maal jechuudha? Hiriyoota koo bira jira, mucaan hiriyaan koo tokko jira. Maal hiriyaa akka isaan beekti jiru? As gara Gincii kana. Akkasii. Taa'ee eessa bultu? Indeemtu har'a buna sanbata buna danfisaa bishaan keessa hojii ho'isitanii. Sitti meeqa amma isin nyaadhaa deeffadhaa buna dhugaa. Waan akkasiin barreeffaa guyyaa sanbataa waan akkasiin barreeffaa. In bartakaa har'aa kaastee bartaa, waan isin beeku kun wanti ta'e mataa wal dhukkubsi. Maaliif dura galtee suma jiru? Nan galee, bakka waan beellama yaa qabu kan galee galee sitti musi hin barbaanne. Kalee cirracha kaleessa sirba isaa isa kaleessaa qadaratti. Nan irraan fadhe beektaa. Qadara cimaadha jechuudha. Kanaaf nan eegii himee ati balbala cuccufadhaati. Ani beekture mana keessa bullee beekna bo'aa keessa. Cuccufadhaati isinii dawwala. Akkas kanaan beektuu bo'aa jechuudha. Isinii bilbila. Akkasii. Isinii bilbilaa, nan eeginaa. Maaliif beektaa? Na beellama irra jira. Akkasii. Naa dawwalii ture. Akkasii. Wanni mucaan waan manni jedhu hin beekoni. Uffata jijjiirradha. Uffanni lakkee jira. Hello. Hello. Akkasii. Eessatti yeroo jettaa? Hello. Oh, lakkuma waan kukkula sagalee kee kukkula faalaata. Hiriyoonni deemtuu isaanii nan beeka. Kanaan alatti. Akkam jirta? Naguma. Nagaa. Hiriyoota kee hunda isaanii nan beeka, beektaa? Qoy, isin gadi bees dubbisu. Ho'o. Suma taa'ee Qoy qoy. Barbaade jinjalaa eegattee jechuudha. Gadi bees dubbisaa, qoy qoy. Eetti gabbaatee dubbistaa? Fidis itti naasa. Kennitaa? Beekachi. Ee. Haala nan dhufa, rakkoo qabu maal jechuudha? Beellama miti. Nan dhufa. Beellama maali? Ee. Rakkoo na jiru, rakkoo jiru. Beekachi. Qoy, siin bilbila. Qoy, siin bilbila. Maal jechuudha? Eeyyuu. Mucaa tokko jira, waan ta'e rakkate. Isatu naa dawwalaa jira beektaa, deemee na boqochiisa boqotu. Maal dhokatti? Sammuu isaa xiqqoo waa natti fakkaata. Deemee deemee akka Guyyaa ammoo sanbataa buna danfannee akkuma afaanitti buna danfannee fataa jalannee viidiyoo keenya hojjennee. Mucaan jirtiitii warra ollaa waan biyyi buna hojii dhugaa qaba. Osoo hojii taa'ee buna dhugaa qaba. Aannan deema. Naa bilbilamaa jira beellama maal jedhama maal jedhama beellamarra. Maal jedhati yeroo hundumaa gartee uummanni jettu. Dhuguma kootiin jedhama. Nan deema sibilaan Mudaa miti naa kunoo kan godha gisee yeroo an deemee sibilaan barbaada. Muli an guddaa deemuudhaa ka'ee si jechaa dhufu kana dabarsa. Jireenyi isa malee. Ani nan deema. Eessa deema? Bakka achi jira nan deema. Makinaan dhufee jira kun makinaan. Dhugaatti moo marabaatti? Beektu bara jennu waan akkasii dhiisi. Nan deema nan deema. Eessa iyyuu deemtu mule eessa iyyuu deemtu akka. Ifa manaa jira. Eessa kana eessa iyyuu indee? Eessa iyyuu deemtu? Asaan nama tokkichu. Waan akkasii dhiisi. Koo bee baritaa. Waan akkasii dhiisi indee waan achi fakkaatu. Koo Mule eessa iyyuu deemtu bara sanbataa. Maal taate? Wajjin deemnee machi. Waan kana indee buna danfanneetu wajjin deemtu. Waan waan beellama kana nama maal jechuudha. Ani koo qalina kee dhugaa si faana inni ta'u kan waan ta'uuf wajjin bishaan nyaannee buna danfifannee iddoo sana irra buna ulfinna akka Ayi abbaan barbaade haa dabalu abbaan barbaade haa dhiisu deemuu qabu. Kana walolaa moosh waloluu qabna kana. Beellama waan namni irraa abbaan akka jiraatan deema. Guyyaa sanbataa isa iyyuu deemuu qaba. Nan deema. Eera buna ulfinna akka jira. Deema kana keenya ulfi kan biraa qaba. Namni kan isaa maddi dhiisi. Kun muka isaa jiru kun. Kan isaa maddi. Finishi Kan kun. isaa dheedhu. Kenni. Maal akka? Kenni biratti ulfi na deema. Leessu dhugaa qabdi. Maal jechuudha? Muna beektu dhugaa. Har'aa buna danfee buna danfisuu qaba. Dhugaa mana dadhabee dhufe. Buna danfisee isaa wajjin jira wajjin uffannee nyaannee miti beeku. Miti dabarsina malee waan akkasii. Buchuu nan deebi'a boru ganama dhufa. Deemtu. Sirrii isaa yoo deemu anaa nyaatu. Boru ganama nan dhufa. Bari Anaa nyaatu. bari gadi dhufa. Hawaii misheessi moo? Bari gadi dhufa beeku. Ulfi. Bari isa yoo. Bulteen beeku baala deemee dhugaa. Waan nama obsu beeku waan nama obsu beeku. Waan cimaa ta'uu danda'a. Hundee dhugataa jira. Qoy anatti naasoo wanti bilbiloon argine. Waan nama bilbilsi si taasisa. Obbolaan kee hundi isaanii yoo inni taane anatti taasisaanii. Waan akkasii bakka Hiriyyaan ani hin beekne isaa fiddeeti. Amma Maatiin ani hin beekne hiriyyaan ani hin beekne isaa fidde. obboleetti kennis kina deema. Gaafa kana mana akkasii yoo baatee jala bultee iyyuu turtee iyyuu hin beektu har'a eessaa baasteetu akkas jetta. Kenni bilbil. Mulee bana bultee wanti jedhamu godhu bilbila. Iddoo barbaade godhu dandeessa bakka. Kenni nan deema. Beeknee bakka beeknu ulfin baroonni kun alatti barreeffama ta'a. Barreen koo ittiin cimachuun ittiin banachuun mirga. Kenni bilbil. Bakka deemnu. Meeqa bilbil meeqa bilbil sariya bilbil. Kan biraa qabaannaan ittiin banadhu beeknu. Isuma kana beekta. Anatti waan beekan deemu maal jennaan. Kenni inni maal godhe anaa dooktoriin kenni fi. Anaa dooktoriin mulee riiskaa dhugaa deemtu. Kenni mee maal godhe? Kenni. Waan deemtu. Keessa deemtu beemaan. Amma jechuudha waan kee haarii. Aaree nuti bakka isa deemtu. Amala qabne maaliif Naa bilbilanii jedhe naa bilbilanii wajjin jechaa kaleessa na godhanii nan dhufa jedhee beellama irratti hin beellame. Eenyuun abbaa irraa beekamu? Mucaa dhiyaa tokko. Ani eessa kadhatuus barbaaddu maal gochuus barbaaddu waliigalleetu si dhoofne. Garuu isa kana guyyaa sanbataati. Waldaadhaa baanee waldaadhaa dhufnee. Wanti argatne immoo yoo wanti biraa wanti dhimma maatiin jiraanne ta'e wajjin hin dabarsa. Yoo dhimma maatii ta'ee dhimma baay'ee nama cannaqu nama rakkisu ta'e nama sana rakkinarraa oolchuuf ta'e rakkoo qabu. Abbaa isaa immoo baruu qaba. Abbaan dhiphateera waan inni dhiphate immoo barree ani waan maal rakkoo keetii hin qabu. Akka abbaa sana abbaa dhiphate sana abbaa sanatti geessattee sayyuu. As gara Gincii kana. Akkoo abbaa sanatti rakkoo qabu geessee dhufta. Isa bultus immoo bulmaatii wanti si bulchu jiru maaltu si bulcha? Maal beeku waan isa kanaa waan Qoxii moo isin qoe? Maal taate taate? Nadhiisi bakka. Sirratti hojjenne tokko baay'ee immoo keessa immoo sadii gada sadii dandeeffadhe. Maal? Hin agarree. Mee viidiyoon naa kanas goona. Achi deemee irra jira. Prank. Wayne ani immoo biffee keessa kaawwee galtee? Prankii walirratti hojjenne. Dhugaa? Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya prankiin keenya kana fakkaata. Daawwattoota keenya nagaa jettanii taane nagaa hin dhiqa. Isa uffata jijjiiradhennaan isa zimminaan jettaa mulu. Nagaa gaafadhu. Uffata gabaabaa asirratti baasuu hin barbaanne. Nagaa gaafadhuti akka isaanii. Mana koo keessa waan ta'eef kan uffadha kamni nama waraabdatu. Yaada koo ijoollee daawwattoota ofii keetii bande ofii keetii xumuru. Garuu maaliif prankii akkasii kanaan hojjetu hin barbaadu. Hojjette garaa kanuma. Qoy namni nan hin beekne hin jiru. Hiriyoonni isaa maatiin isaa hundumtuu namni nan hin beekne hin jiru. Ani si shawwadhu. Akkamitti qoy inni amma deemuuf moo sobdeetu? Dhiiseera. Sobdeetu? Isayyuu moo waldaadhaaf kan baatee dhufte dur. Gara ammarraa. Hin deebitu dhugaa nan deebisa hoo. Dhooskeetan inni eeggadhe biiffee keessa kaawwadhe. Ana sitti yaadu qaba. Fakkaata biyyi nagaa miti illaa darbu manni keessa. Manni keessa jeeqama. Itti cufuu bakka biiffee asumatti itti cufa dhimma keeti. Amma laftee gaggabaasa. Bakka daawwattoota keenya walii galtanii natti fakkaata. Haa ta'u maa miti. Daawwattoota keenya like share comment gochuun dagateena. Prankiin kun yoo isinitti tole prankii baay'ee tokko narratti hojjete. Sababbiin isaa eessayyuu dhaqees buleen beeku nuyi nalatti jechuudha waan maatii isaan taanetti. Tokkoffaa isa kana lammaffaa immoo maatii isaa keessa hiriyoota isaa keessa namni hin beekne hin jiru nuti hollaadhuma waan ta'eef wal beekna. Keessa keenya wal beekna akkamitti jedhee san irrifadhe jechuudha. Dhuguman se'e garuu. Nagaa ta'a nagaatti tura. Baay'ee baay'ee ciao jedhaani. Ciao. Baay'ee mul'una.